kabajamtoota hordoftoota keenyaa sagantaa keenya guyyaa har'aatiin sooftiweera kompiitara tokko irratti sniffing tool jedhama. Kan screen shoot gochuudhaaf yookiin immoo akka suuraatti safaruudhaaf kompiitara keenya irratti nu gargaara. Waliin ilaalla. Sooftiweeriin kun waan baay'ee nu fayyada. Screen shoot gochuudhaaf akka suuraatti kaasuudhaaf kan nu gargaarudha. Haala itti fayyadamnu waliin ilaalla. Nu hordofaa isiniin jenna. Jalqaba kompiitara keenya irraa start batanii kan irratti yeroo tokko ergatanii booddee sooftiweeriin kun kana fakkaata sniffing tool jedha. Yeroo tokko yeroo isin tuqxan kompiitara keenya irratti haala kanaan sniffing tool kan jedhu kun new kan jedhu jira. Asirratti akkaataa barbaadaniin iskiriinii keessan kan suuraa kaasuu hin dandeessu. Akkasuma waan barreessaa turtan wordii irratti gara suuraa irratti salphaatti ni jijjiiruu danda'a. Mee jalqaba erga asitti bantanii booddee new kan jedhu ni jira. Seekan irratti yeroo tokko kiliik yeroo gootan akkasitti nuuf ka'a. Sana booddee bakkaawwan suuraa kaasuu barbaadan yookiin immoo iskiriin shuut gochuu barbaadan irratti geessineetiyyu gadi qabnee irratti harkisna. Amma fakkeenyaaf amma barbaade kan iskiriin shuut godhee naa ka'a. Amma haala kanaan iskiriin shuut godhee kaa'eera jira. Asirratti seef kan jedhu ni jira. Asirratti seef godheetan deesktooppii irratti piikchar jedhee ka'a. Haala kanaan deesktooppii keessan irratti seef gochuu dandeessu jechuudha. Kan amma iskiriin shuut godhe amma kun asirratti argaa jirtu ta'e asirra kunuun jira. Haala kanaan kompiitara keenyarraa suuraa kaasuu ni dandeenya. Fakkeenyaaf waan wordiidhaan barreessine immoo akkamitti iskiriin shuut gochuu dandeenyasu jedhume ni ilaalla. Al tokko asirraa wordii baneessinii agarsiisaa kanallee iskiriin shuut gochuu dandeessu. Asirraa ammas istaart batanii isaarratti dhuftanii sniffing tool jettanii search gootu. Asirratti yeroo tokko kiliik erga gootanii booddee bakkaawwan barbaadan new bakka jedhu kanarratti erga akkasitti banee yeroo tokko tuqxanii kaataniitu barreeffama barreessitan akka suuraatti gochuudhaaf akkasitti irratti select gootaniitu harkistu. Sana booddee haala kanaan gara suuraatti siniif jijjiira. Haala kanaan save gochuu dandeessu. Gara suuraa jijjiiruu dandeessu. Inni kan biraa ammas erga deebine. Asirraa ammoo option kan jedhu jira. Option inni jedhu kun immoo akkaataa itti iskiriin shuut isaa jijjiirachuu barbaadan asirraa isinitti agarsiisa. Show screen overlay akka seef isinii godhu yoo barbaadan asirratti kiliik gootu. Head instruction text barreeffama isaa akka dhoksu yoo barbaadan asirraa haala kanaan irraa kaasuu dandeessu. Sooftiweeriin kun baay'ee barbaachisa. Inni kun immoo yeroo tokko gootanii akka inni yeroo lama godhee isinii kaa'u yeroo sadii suuraa sadii godhee kaa'u afur godhee kaa'u asirraa filachuu dandeessu. Haala tokko bichaa suuraa kaasuu barbaadan yookiin immoo yeroo tokko bichaa iskiriin shuut godhee akka inni seef gochuu isinii yoo barbaadan zeeroo irra keessu waan ta'eef kanaaf haala kanaan sooftiweerii kana baay'ee sooftiweerii baay'ee nama ajaa'ibsiisudha. Haala kanaan wantoota kompiitara keessan irratti hojjetan iskiriin shuut gootanii kaa'achuu ni dandeessu. Kanaaf sooftiweeriin kun sooftiweerii baay'ee nama gargaarudha. Kanaafuu hordoftoota keenya haala kanaan fayyadamuu ni dandeessu. Ammas yeroo tokko irra isinii deebi'a. Istaartii batanii irratti sniippetanii yeroo barreessan isinii dhufa. Sniffing tool jedha. Asirratti yeroo tokko kiliik gootanii haala kanaan bantee jechuudha. Saayiziin isheedha. Select snip time from the menu or click the new button. New button iddee jedhu tuqiiti bakkaawwan barbaadu kaasii jedhaa jira. Asirraa yeroo tokko erga tuqnee booddee guutuu iskiriinii isaallee kaasuu hin dandeenya jechuudha. Akka kanatti gara suuraatti jijjiiruu hin dandeenya. Haala kanaan mee agartan akkaataa kanaan suuraa kaasee hin jira iskiriinii kompiitara kooti. Asirraa seef jedheetan deesktooppii irratti seef godhee haala kanaan kaa'uu hin danda'a. Mee kanama safare kanammoo ni ilaalla. Asirraa amma fakkeenyaaf waan kompiitara koo irra jiru haala kanaan gara suuraatti jijjiiree jira jechuudha. Kanaafuu sooftiweeriin kun baay'ee sooftiweerii namatti toludha. Fayyadamaa isiniin jenna. Kanaaf karaa toora yuutuubii keenyaa gurmee ayistiyuub laayik sabiskiraayib gochuun nu hordofaa isiniin jenna. Sagantaan keenya har'a.